Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkuma naa agartan kana gaa qarmaanis ni jira. Uffata ajaa'ibaatii jira gaa waan hedduu jiranii agartanii kunis meelfooxaadha. Meelfooxa taaruuzaa jechuudha. Akkasii qarmaas kan mormaatiis qabattoo mudhiitiis waan hunda jechuudha. Kan gurraatis amartiis waan hunda ni argattan biraahi. Akkasiin isin jaa amma gaa kara shiitaatiin isin dabarsa. Uffata diri'aa shiita walirra deddeemu jechuudha. Shiita ba'aawweeni osoo hin taane hafbaa jaaniini akkasii babbareedaa jechuudha. Qiyaasa namaatu hojii kan deemu jechuudha. Shiita akkasiitiin isin agarsiisan eeggadha. Kana qabaa jechuudha. 5 5 jechuun cun hundinuu dizaayinni kalara 5 5 dhufaa jechuudha. Kunis kan biraati. Kunis amma dizaayina biraati. Kunis gartanii mina. Isin numa laalaa xarafa xarafa isin garsiisutti jira. Keessinis akkana fakkaata laa. Keessaas isin hin garsiisa. Keessinis akkana fakkaata laa gizee ilaaltan. Fooxaa fi diriyaa walirratti fooxaa fi shiita walirratti diriyaa miti shiitaa. Kunnooti gaashiitiin akkuma agartan kana laalaa. Akkana fooxaa isaati. Kunis diriyaa isaati jechuudha akka agartan kana. Kunis diriyaa isaati. Fooxaa diriyaa fooxaa shiita walirratti match akkasii. Akkuma agartan kana gaa kunis kalarriin isaa diizaayina addaati. Kun ammoo diizaayina kanin ammoo uffata kana osoo hin taane kan biraati jechuudha. Kunis diizaayina 5 qaba. Akkana ilaalaa. Xarafni isaa akkana jechuudha. Diizaayina 5 qaba. Diizaayina 5 qaba. Kun diimaan kunis isa. Gartanii. Argitanii? Biraati. Diizaayina biraati kunis. Akkasii. Kunis diizaayina sanuma jechuudha. Kireemii isaatti kanumaan amma firaa qabu kana kireemii isaatti jechuudha. Akkas fooxaa qaba kunis. Kunis hunola simintoo isaatti. Kanumaan amma firaa qabu kana jechuudha. Simintoo isaatti. Shiitni hundinuu cinaa 5 qaba. Hundinuu kalara 5 qaba. Kalara 5 hundi isaatu akkas qaba. Kanin fooxaa uffadhe kana isa kana jechuudha. Argitanii? Inni immoo kana hedduu namarraa babbareeda. Argitanii? Kaantu kaan daranii, kaantu kaan daranii. Yaa salaam! Yaa salaam! Yaa salaam! Yaa salaam! Yaa salaam! Gartanii? Gartanii yaa salaam! Yaa salaam! Kun diriin isaa kana. Kan irra isin garsiisan fooxaadha. Kun diriya isaati jechuudha. Akkasii Oromoo tiyya. Kunis immoo kunis yaa salaam! Magaala Milmil! Magaala Milmil! Akkanaan isiniin ja'a. Yoom kana qofa amma kanneen amma argitan kun kanin amma isin garsiisuu deemu kun jechuudha. Hundola kunis ba'awweenuma tahee bilaaca calalaqaa kan qabnu kan ilaa ammaan tana arguu jirtan shanyiin kun jechuudha. Kan ilaa ammaa agartanii ilaa ammaa as kaayuu jiru kuni calalaqaa qaba. Kun ammoo calalaqaa hin qabu jechuudha. Isuma kunis calalaqaa hin qabu. Ka calalaqaa hin qabne jechuudha kunis. Kun fooxaa isaati. Calalaqaa hin qabu kanneen. Ka calalaqaa hin qabnes hedduu jira laa. Shanyiin tunis amma ka calalaqaa hin qabaanne gartanii isinin garsiisa. Calalaqaa warra hin feenee jira miti warra saniif jenneeti kanaas fuunee jechuudha. Calalaqaa hin qabu kun amma kan calalaynee jechuudha. Akkas. Kuni hedduu babbareeda. Yoom kana qofa gaa. Yoom kana qofa gaa. Shiitni xixiqqaanis hunnoo hedduu jira laala. Kun amma shiita xixiqqaa jechuudha laala kun. Shiita xixiqqaa. Akkitani. Shiita xixiqqaa giseen isin hin jiru. Kan mana keessaa jechuudha. Kan mana keessa ittiin daddalagatan. Ka akkasiiti kanneen shiita xixiqqaadha. Shiita xixiqqaa maashaallah ija laala shiita xixiqqaa. Ija maashaallah tabaarakallah xixiqqaadha. Warri magaalaa Naayiroobii keessa jirtan dhuftanii irratti hirmaachuu dandeessanii waa hedduun fidee jira. Kun shiita xixiqqaa. Xixiqqaa kunillee shiita xixiqqaa mana keessa uffattanii itti daddalagachuu dandeessan jechuudha. Akkasii hedduudha. Diizaayina guddaa ba'aweenee shiita xixiqqattis dhufee jira kunoo. Ba'aweeneen guddaan shiita xixiqqattis dhufee jira. Akkanatti hubadhaa laala. Diizaayina ba'aweenee guddaati shiita xixiqqatti dhufee jira. Akkas. Yaa salaam kaantu kaan daran. Laalame. Ish ala. Xixiqqaa kun hundinuu. Akkasii xixiqqaadha. Darbannoonis tatana fakkaattuu jira darbannoon. Kunoo laala. Darbannoodha tun hundinuu darbannoo mana keessa uffattan. Darbannoodha yaa salaam. Darbannoodha kun hundi darbannoodha. Akkasii. Shiita xixiqqaa haaree haaree amma seene ija. Shuufu kee. Laala mee laala. Ija warri magaalaa Naayiroobii keessa jirtan dafaa irratti hirmaadhaa. Ija unola. Yaa salaam. Akka nagaa hunda. Xixiqqaa kun hundinuu diizaayina ba'aweenee guddaa xixiqqatti amma dhufee jechuudha la. Xixiqqaa mana keessaa. Xixiqqaa. Xixiqqaas hedduun fidi. Ka akka ammaan tanaa sanii. Kun kanattis laala. Harkitanii. Okay. Shiitni xixiqqaanis guute ija laal akka dhufetti dura nutiif nu yaaman laala kottaa dafaa fudhadhaa jaanii maamiilota qabna kaastamara qabna shiita dura seene hello kottaa dafaa nun jaanitti fuuna akkasii agartanii kanaa isin garsiiseetiin jira akkasii kun nu laalame amma gaa warri magaalaa Naayiroobii as dhuftanii fudhachuun amma gaa kana xixiqqaa kunis xixiqqaa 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 akkasiin isin hin jaa yoom san qofa gaa ammallee faaya jiru barana hidhattee mudhii lafaa kaate jechuun keessan hin oolamtu kopheelee jechuudha laala kopheelee ganda keessaa babbareedduu ta deeminsaafillee laal isiniif taatu akka ajaa'ibaa hedduun fidee dafaas dhaha warri karaa Naayiroobii jirtan dafa sun gaata gandaa magaalaa Naayiroobiiti. Barbaannaan isiniifis ni ergamti laala kopheen kophee ammaan fidee dhufe. Kophee ammaan tanaan fidee dhufe akka agartan kana hedduun fidee dhufe laala hedduudha. Kunis meeshaa keessa jirti. Barbaannaan bikka barbaaddanitti isin erguu dandeenya. Tunis laaluuna kopheelee duraa agartanii flat laala babaxxee kamiila isin hin dhukkubsine. Akkana hunnoo kopheelee gartan akka babbareeddu maashaallah tabaarakallah. Irratti hirmaadha irratti hirmaadha irratti hirmaadha irratti hirmaadha. Magaala Milmiin dukkaanni keenya karaa lamaatti. Dukkaanni keenya karaa lamaatti dafaa irratti hirmaadha kophee laalame. Laala eesh ala. Akkasiin isin hin jaa irratti hirmaadha. Shiita walirratti jechuudha. Fooxaa fi shiita walirratti akkas. Yaa salaam. Hundinuu wal adda. Torbaanitti baha jiitni Naayiroobii tana torbaanitti. Amma faa kanuma fuunuu wallaallee ija nu maree wallaahi. Kafuunuu wallaallee amma faa laalaa. Na. Arafni isaa kana fakkaata laa. Arafni isaa kana. Kana fakkaata xarafni isaa. Yoom san qofa gaa. Yoom san qofa akkanatti qarshiis ni gurgura. Qarshiin tun hin addaattu, hin gurraachomtu. Akkasitti hedduu jira, ka mormaa qabdii, complete jechuudha. Ka mormaa, ka gurraa, ka harkaa, hamartii qabdi. Kan amma harkitanii uffatni hun olaala. Kan uffatni hundi akkana jechuu laala. Kun amma uffata karaa Ameerikaa deemu akkanatti nun amma wal qixxeessee kaayee gana borullee shiita seenuu jira. Shiita sanatti deetiin waliin akkasii baasuu deema. Kanneen ammoo kopheelee dhagaa gartanii kopheelee unu. Kana kopheeleen kanneen fafakkaatti.